galatoomaa isiniin jecha amma koreeni magaalaa Naqamtee keessatti harka qalleeyyiidhaa fi gargaarsaa akka walitti qabuu fi hundaa'ee edda hojii isaa jalqabee ji'a tokko fixee jira. Ji'a tokko kana keessatti koreen kuni hojii baay'ee hojjete. Kunis namoota gargaaruu danda'anitti dhiyaachuudhaan dhaabbata garaagaraatti, dhaabbilee amantiitti, daldaltootatti, akkasumas jiraatotaa fi namoota biyya keessa jiraniif biyya alaa jiranitti rakkina kana ibsuufiidhaanii akka isaan gargaarsa godhanii fi yaaliin taasifameera. Yaalii taasifameerraa kanattis kan ka'e uummanni keenya warri quuqama saba kanaa qabanii yoodhaaf fagoo kan jiranii ishii jedhanii dafanii harka isaanii nurisanii deebii deebisuudhaanii kennaa garaagaraa nuuf fidaniiru. Akkuma argamu kana jechuudha. Daakuun furnoo dhufeeraa danuu qabna, daakuun boqqolloo jira, daakuun xaafii jira, akkuma kana ruuziin jira, makarooniin jira, paastaan jira, kana duwwaa mootuun ta'anii mixminni jira, akkuma kana soogiddis jira, akkuma kana saamunaan jira, bishaan dhugaatiidhaaf dhiyaate illee hin jiraata. Egaan kan hundumaa wajjin walitti qabnee dhimma kanaa fi horii ba'e yommuu ilaallu horiin amma dubbannu kun tilmaamaan miti. Tilmaamaan utuu hin taane horiidhuma kanaaf ba'e yeroo ilaallu maaliif waan isaan bitanii fidan kun nagaheeraa dhufe waan ta'eef tilmaamaan dubbannu utuu hin taane wantuma baasudha jechuudha. Kanaaf iyyuu horiin kanaaf ba'e jechuudha. Qarshii miliyoonii 2 fi 213 fi 153tu ba'ee waan argamu kana biteera jechuudha. Egaan kuni kana gochuu keenyatti hin gammanna, warra kana gootan hundumaallee danuu sin galateeffanna. Haa ta'u malee amma qabeenya amma jiru kana gargaarsa walitti qabame kanaafi namoota harka qaleeyyii magaalaa Naqamtee keessa jiran immoo yoo wal bukkee qaballe baay'ee wal caala. Kanaaf ammayyuu barbaachisni gargaarsa kana baay'ee barbaachisaa baay'ee guddaadha waan ta'eef ammallee uummata keenya bira ga'uudhaa fi jaalala uummata kanaa quuqama uummata kanaa kan qabdan adara harka keessan nu diriirsaa isiniin jechuu barbaadna. Dhiyoodhaaf fagoo kan jirtan magaalaa Naqamtee kan keessallee kan jirtan kan kanaan durallee harka keessanii hidhattan ammallee illa deebi'aa isiniin jenna. Maaliif rakkina keenyatu guddaadha, barbaachisummaan isaa immoo baay'eedha waan ta'eef isin galateeffanna. Kana goonee saba keenya rakkina keessa dabarsuun seenaadha. Kanaaf uummata keenyaaf haa qaqqabnu, beelaaf badiisa haa oolchinu, bara dabarsinee seenaa ta'ee galmeeffama. Galatooma. Galatooma duraan dursee namoota gargaarsa kana nu gootan hundumaa galateeffachuun barbaada. Waaqayyo isin eebbisu jechuun barbaada. Ittaanuudhaan kan inni haasa'uu barbaadu ispeeshaalii namoota sooshaal miidiyaa irratti waamicha keenya dhageessanii nu amantanii rakkoon uummata keenyaa rakkoo keenya jettanii ergaa nutti ergattanii ergaa isin ergitaniin immoo waan uummata kanaaf ta'uu qabu nus isin ergamne bakkaan keenya jiraachuu keenya isinitti himuun barbaada. Haaluma kanaan gargaarsa moonaa qarshiidhaan gara keenyatti ergameen zayitii nyaataa birrii 120 binnee koree kanatti kennuu keenya asumaan gabaasuun barbaada. Haa ta'u iyyuu malee rakkoon amma uummata keenya keessa jiru kun baay'ee bal'aa gatii ta'eef waan amma ergame kun waan guddaa yoo ta'e iyyuu akkaataa rakkina nuun qabnuun rakkina keenya hundumaa nuuf furuu gatii hin dandeenyeef ammas itti fufee jira beeka ilaalaa jira guyyaa guyyaadhaan namooti baay'een ergaa dabarsaa jirtu qarshii laachaa nu ergaa jirtu. Haa ta'u malee namooti kana caalaa gochuu dandeessanis harka keessan nu hidhattanii rakkoo keenya bukkee akka dhaabattaniif rakkoo uummata Naqamtee amma qaqqabee jiru kana akka baraarruuf hundumti keessan nu wajjin dhaabadhaa. Galatooma. Bismillahirrahmanirrahim. Warri rakkataa kanaaf jettanii nu gargaartanii iddoo birrii kana baastanii Waaqayyo adaafa mudaafa dirribii godhee iddoo isiniif habuusu idmee keessan immoo Rabbi nuuf dheeressu gaachana biyyaati. Namni qabeenya qabu biyya yoo jiraate saawwa gooba qabdu sangaa gooba qabdu jechuudha. Ammayyuu nurra bubbulaa nurra jijjiraadhaa. Garuu amma rakkina keenya kanaaf dhukkuba kana immoo Rabbi nurra haballeessu, Rabbi nurra haballeessu, Rabbi nurra haqabu. Lafa jirutti illee Rabbi bishaanitti naqu, lafa jirutti illee Rabbi bishaanitti naqu, lafa jirutti illee bishaan Rabbitti naqu. Akkas ta'ee gaa nun immoo
Waqtii kana keessa immoo dadhabaa keenya gargaaruuf harka keenya hiixannu isa nuu laattaniif isa nuu gootaniif isa miskiina gargaartaniif fayyaa ta'a ulfaadhaa. Gara fuulduraattis garuu inni amma qabatamee jiru kun hin geenye nuun ga'u gatii ta'e miskiina keenyatu bal'aadha gatii ta'eef adaraan mas harka nuu hiixadhaa jenna warri asis jirtan warri fagoos jirtan harka keessan nuu hiixadhaa gara fuulduraatti immoo idmee keessa rabba dheeressu balaa beelaa balaa deegaa balaa dhukkuba biyya keessa rabbi haa baasu ilmoon immoo isiniif haa baatu idmee keessan immoo rabbi haa isiniif haa dheeressu fayyaa ta'aan jedha. Ani karaa koo kan jechuu barbaadu warri gargaarsa nu gootan warri biyya keessaas warri fagoo teessanii gargaarsa kana nu gootanii nu bira dhaabattanii hedduu galatoomaa waaqayyo lafa isin hir'istanitti isiniif guutu akkuma biyya keenyaatti immoo waaqayyo balaa kana akka nu baraaru waaqayyoon galateeffachuu qabna waaqayyotti bo'uu qabna inni amma sassaabame kun baay'ee muraasadha. Kanaaf yeroo rakkataa magaala keenya keessa jiru kanaa hojii wal madaalee ilaallu baay'ee xiqqoo gatii ta'ee ammas gargaarsi keessan nu bira akka hin hir'anne harki keessan akka nu diriiru akka nu dirmattan baay'een isin kadhadhaa ulfaadhaa fayyaa ta'aan jedha. Bakka koree kanaa buunee isin galateeffachuu barbaanna. Waaqayyo bakka isin jirtan hundumaatti isinii wajjina ta'u galata guddaa immoo isinii dhiyeessina. Ammas taanaani vaayirasiin kuni sadarkaa guddaatti babal'achaa jira waanta ta'eef abdiin nuyi gara fuulduraatti qabnus gargaarsa guddaadha waanta ta'eef gargaarsi kun immoo isin hundumtuu biyya adda addaa kan jirtan akka nu dirmattanii fi hanga vaayirasiin kun biyya kana keessaati addaan ba'utti adaraa guddaa kan isin irratti gannu akka nu dirmattan biyya keessas kan jirtan daldaltoonni adda addaa magaalaa keenya keessas kan jirtan hanga ammaatti kan nu dirmatiin jirtan adaraa keessan ofii keessanii beekaatii nu dirmadhaa kana wal gargaarree ofirraa ittisne malee humni kana ittiin ofirraa ittisan hin jiru waanta ta'eef hundumti keessan kana beektanii akka nu dirmattan isin gaafannaa gochaa nu gootan hundumaaf immoo baay'ee galata guddaa isiniif dhiyeessina gara fuulduraatti nu hin irraanfatinaa nu wajjin ta'a waaqayyo immoo isin haa eebbisu jenna fayyaa ta'a.